yoo isaan murtii isaanii murteessanii ni baafna nama ishiitti nu erge ni himna abbaasaa takka takkaan gannaa baasan haa baani maaltu na galche jedhe lakki hin baafnu maallaqaan baana wedhan immoo ani keessaa hin qabu lubbuu kiyyatti namni gaafatamu hin jiru kanaafiyyuu akka isaan bahan hin fedhu ani baatii 3-4 aga sanaatti gizee kenneefan bakka baatii 3-4 gizeen hin kennaaf maali yoo jettanii yaada isaanii gaaf naannessatan natti bilbilanii dhaqee dhugaa kiyya baree diina kiyyas baree irraa of eegaa jechuudha amma sanaaf garuu akka hin baane jedhe ani dosee kiyya cufee galeeraa jechuudha keessaa hin qabu hin jiru keessa haa ka ilmoo qabdus achitti haashamtu ka ilmoon qabaatiinis achitti haashamtu meemunaan isaanii dhuftee jira kan abdii kan wajjin utaalanii kan wajjin nyaatanii jedhan mucaan kun gaafa achitti akkana beeree namatti taphattu namni tokko fidee poolisaan qabsiisuu dadhabe ani immoo dubartiidha niin sodaadha ijoolleen kiyya kophaa mana keessa jiranii karaan deemee isallee gargaaru isallee gaafachuu qabu soon gaafachuuf illee achi deemee nadhoo intala zaalikaa sana achitti arganii jashii keessaa gadi baasa jechuudha miira keessa galee maaliifuun hin aara abdii fi caaltuu caala namni walitti dhiyaate hin jiru namni walii nyaatee dhuge hin jiru isheenuu caljettee teessi poolisa maan fidin isheen hollaadha wajjin nyaatanii wajjin dhuganii fagoo miti mana kutaatu adda malee isaan mana tokko keessa jiraatan ilillii cinaa dhaabbattee maan gargaariin ishiin ana bichaadhaan waan koo akkas godhe waan koo adaraa kee gargaarii naaniin jedhii naani dura gargaaree aga danda'u godhee poolisatti fidee aga nadhoon namaa na nyaattee ija kanan na tufaa deemtu gargaaraa ture har'a immoo gaafanan ijoollee kiyyarraa namni na ajjeesuuf natti gurmaa'ee guruupiin natti dhufan namni tokkani waan koo eessa jirta jedhee namni narraa dubbate takka hin jiru namni naa bilbilee takka hin jiru namni na gaafate takka illee hin jiru magartuunis baddee jirti waan isaan godhani kun anaaf naaf galaallee hin jiru maaliifuu abjuu isinitti fakkaata waan isaan godhani nyaata kaanii itti gootee amma mucaa kana akkana gochuun ishee naaf galaa hin jiru ani immoo deemee abdii hin gaafadha hin gargaara bira dhaabbadhaa ka duraa suni hin jiru maaliifuu lubbuu kiyyaaf sodaadha kunoo mucaadhaan marzii laattee ganaa deemtee mustashfaatti hin du'ee fi jira adda baafatuuf deemte. Assalaamu alaykum ashamaa harka fuunee kabajamtoota hordoftoota waan koo shoo jirra jirtu bakka jirtanitti nageenyi kiyya isin haa qaqqabu isiniin jecha egaa waan koon samoon illee isinirraa baddee turte waan hin badeef isika waanuma haalli naam mijaanneef ijoolleen hedduu waan koo maaliif sagalee balleessitee maal taatee naga'umaa miti naan jettanii maalirra geessee jettanii ijoolleen hedduu naaf barreessaa jirtanii sagalee illee naaf qabaa jirtanii dhugaa dubbatuuf sagalee keessanillee baay'ee deebisaa hin jiru waanuma naam mijoonneef malee waan biraaf illee miti isheen jechuu barbaada hundaafiyyuu kaa'ee ani waan qabatamaa tokko soonii yookiin waan xiqqoo waan natti amma immoo alhamdulillah gaa rabbiin namni keessee jira jechuudha namni keessee jira jechuun maalidha jettanii ijoolleen jahanichi keessa jiran kun waan takkallee himaa hin jiranii jechuudha amma murtii dhumaaf jedhanii na waamanii na gaafatanii jiranii jechuudha maalidha isaan ijoolleen tumamanis reebamanis beelifamanis waan abbaa isaaniitti himaa hin jiranii akkam haagoon murtii akkamii haa murteessee naan jechaa jiranii jechuudha isaan naan jedhanii na gaafatanii namtichi illee akkuma isiniin jedhe namtichi qabatee jiru yaa arabaa namoota bira dalagu isiniin jedhee jira namtichi illee maallaqa kaffalanii waasiidhaanii haa bahanii kalaasii maaliif yoo jennaan waan nu gochaanii jiru osoo agartee naan jedhanii ulee dararaan waan isaan irra hin gahin hin jiru kana hunda keessa baasaan jiranii wal baasuu hin barbaanne walii dhoksanii jechuudha beektanii waan akka waan keerii dalaganii waan badaadhaaf walii dhoksaa jechaadha namni keenya osoo wal cabsuu fi wal buseessuu yookiin immoo haamlee namaa gaccabsuuf osoo waan hin taane isin irratti arganii sakandiitti fudhatu daqiiqaan dheeraa jedha sakandiitti fudhatu garummaa waan gadhee kana walii dhoksuudhaaf gurmaanii ilma namaa irratti qabsaanii akka waan biyya guddisuuf deemanii marziidhaan summiidhaan akkana wal fixanii jechaadha wanti magaalaa kana namaafuu hin galu nama kana nama eenyu isin jettanii nama faana jiraattanii hedduu isin sodaachisa jechuudha namni magaalaa kana keessa jiran keessatti dubartoonni uzbillah minnakum wallahi isin faana maqaan waamame keessatti ijoollee magaalaa kana dubartoota Yemen keessa jiran jedhanii namni hunduu walitti qabamee arrabsamaa jira maaliifuu gadheen waan baay'attee jirtuuf jechuudha as keessatti ani waan isaan beeku dirsuma namaatu isaanitti mi'aa
manuma namaatu isaanitti bareeda. Namni ofii isaatii waan takka irsas yoo ta'e hireen kan rabbiiti. Rabbi kan namaaf kenne taa'anii eeggaturra jireenya namaa seenanii ijoollee namaa addaan baasanii waan isaan hin godhin hin jiru dubartoonni magaalaa kana jechuudha. Dhugaa dubbatuuf hedduu nama jibbisiisa. Angaruu waan kana keessa hin jiru. Kan rabbi na argu isinis na argitanii ani girgirri namaa keessas hin jiru. Garuu namni lafumaa ka'ee na tuqe maa hojjettee nyaattiidha, maa adabattee mana ishii teessiidha, maa jaarsaa walii galtee teessii, maa ishiin guruppii keenya keessa hin gallee yoo taate malee an nama hammeenya isaas hin dubbadhu. Namas gahee hin beeku, namas tuqee hin beeku. Garuu isaan kana waan rabbiin natti biteef ani hin beeku. Egaa rabbiin garuu waa hundarra na oolcheera. Ani alhamdulillah nagaa qaba. Garuu nama tokkoon sodaadha malee awwaalin namaan humnaan deemuun hin qabu. Seeraan deema yoo namni na tuqe seeraan deema. Seera biyyi seerri jiraachuu baatus bari Yemen keessa seerri baay'een akka hin jirre beekamaadha. Namuun maallaqa isaatiin namuun maallaqaan yoo isin caale maallaqa sanaan isin dursuu danda'a. Maallaqa isaa baasee isin ajjeesisuu danda'a. Biyya kana keessatti akkasidha faashinii. Garuu immoo ani alhamdulillah rabbii kun nama naa godhu araba kana naa godhe abbaa haadha naaf godhe isatu naaf akkana naa dhaabbate malee akka isaan yaadaniif antaa'ee guyyaa har'a kana isin faanayyuun haasa'uun asin agartanii yoo na du'eeyyuu dagatame kayaa'u akkuma beekamu kan namni keenya gaafa duutanii suuraa fi maalii kana olii gadi oofee guyyaa 3-4 dagatamtan akkasuma namni keenya sanuu hogguu duutanii yaadatamtu. Jiraa keessanitti namni keenya wal guddisuu ragaa wal guddisuu jaalata. Sanas ta'ee kana magaalaa kanatti kan wal nyaatee wal fixaa jirus shanyuma keenya namuma keenya malee shanyiin nama biraa nama tuqee takka hin jiru. Wal kabajanii jiraatanii wallahi biyya kana keessa sabaaf sablammii meeqa jira. Sagalee warra biraa namni takka dhaga'ee hin beeku. Walii galanii waliif godhanii waan danda'aniin wal cinaa dhaabbatanii waluu lolan wal cinaa dhaabbatanii wal gargaaranii iddoo guddaa jiran. Keenyoo garuu wal qussaalee siiriidhaan marziidhaan matatiidhaan akkana wal balleessu malee faayidaa takka hin qabu namni keenya jechuudha. Sanumaa isaan irraa dheemfitanii jalaas hin baatanii waan magaalaa kana keessa samoona deemus argaa turtanii mucattii Zaalikaa jedhan sana ergamtuu magartuuti. Egaa nu waan ni beeknu takka hin jiru. Abbaa ishee ergee gaafa dura viidiyoo sana agarre malee magartuunis baddee jirti. Waan isaan godhani kun anaaf naaf galaallee hin jiru. Maaliifuu abjuu isinitti fakkaata waan isaan godhani nyaata kaanii itti gootee amma mucaa kana akkara gochuun ishee naaf galaa hin jiru. Ani immoo deemee abdii hin gaafadha hin gargaara bira dhaabbadhaa ka duraa suni hin jiru. Maaliifuu lubbuu kiyyaa sodaadha. Kunoo mucaadha marzii laattee ganaa deemtee mustashfaatti hin du'eef jira adda baafatuuf deemtee miti. Innaa ani osoo mucattii lillii sana gargaare baay'ee natti tola ture. Garuu ani bilbila lilliis hin qabu. Yaani isaanitti dhufeenya waan hin qabneefu caaltuudha. Caaltuu yoo taate kunoo abdii kan ishii faana rakkate ishii faana olii gad deemaa ture jaanja'ee hajjiin illee aga isatti illee siirii goosisuuf deemetti sababa caaltuu abdiin gargaaree fi ishiin garuu guyyaa tokko dhaqxee hin gaafanne waa'ee abdiis tokko hin kaafne namuu waa'uma jireenya isaa oofata. Kanaafiyyuu ani immoo abdii fi caaltuu caala namni walitti dhiyaatu hin jiru. Namni walii nyaatee dhuge hin jiru. Ishiinuu caljettee teessi poolisa maan fidii ishiinuu hollaadhaa wajjin nyaatanii wajjin dhuganii fagoo miti. Mana kutaatu adda malee isaan mana tokko keessa jiraatan ilillii cinaa dhaabbattee maan gargaariin ishiin ana bichaadhaan waan koo akkas godhe waan koo adaraa kee gargaarii naaniin jedhii naani dura gargaaree aga danda'u godhee poolisatti fidee aga nadhoon namaa na nyaattee ija kanan na tufaa deemtu gargaaraa ture. Har'a immoo gaafa nan ijoollee kiyyarraa namni na ajjeesuuf natti gurmaa'ee guruupiin natti dhufan namni tokkani waan koo eessa jirta jedhee namni narraa dubbate takka hin jiru. Namni na bilbile takka hin jiru. Namni na gaafate takka illee hin jiru jechuudha. Innaan abdiidhaaf ammallee hammeenya yookiin immoo jibbaasaa yookiin gammachuu hin qaban. Abdiin akkas ta'uu isaatti hedduu tokko gadda akka namaatti akka intala namaatti akka sammuu yaada gaarii nama yaadu tokkotti jechuudha. Garuu immoo homaa gochuu hin danda'u jechuudha. Abdii jechuun waan namni jedhe hin dhaga'u. Bakkuma deemetti midhaan maa nyaatan hin nyaatin yaa abdii. Ana kanarraayyuu hin nyaatin. Namni bar yoo of bareechee nama fokkisiise cubbuu miti. Ana kanarraa na amantee nyaatiin yoo gattaa'eeyyuu si faana nyaadhe na wajjinuu hin nyaatiin jedha. Namni gizee kana waan inni namatti godhu waan inni namaa yaadu hin beekamu. Keessatti namni magaalaa kana oromummaa nu jibbisiisan nama nu jibbisiisan
Inna abdii jechuun maal isaan godhe kunoo warri mana hidhaa ta'anis kunoo haga har'aa kanatti abdiitu nu erge haga har'aa kanatti abdiitu nu erge jedhaan garuu abdiitu isaan ergeedhe abdiidhaaf hammeenyallee yaadu waalleen tiniin ta'u abdii jechuun ofii isaatii fayyaalummaa isaa gowwummaa isaa nama amanee ofii isaatii qileetti seena malee namaaf nama summii nyaachisu yookiin nama namaaf dhara qabu yookiin nama badaa miti abdiin dhugaa isinitti hima jechuudha nama namaaf yaadu nama namaaf illee dhaabbatu garuu inni hiriyoota dhiiraa kana hedduu tokko qaba isaan illee waan callisaniif rabbiin kun haariiku osoo abbaan sakkee baraas jiraate dubbii kana keessa galchuu ni danda'anii jechuudha akka dhiira tokko akka hiriyaasaa tokkotti akka obboleeyyan tokkotti amma fani ibsaan hin jiru jechuudha abbaan sakkuu hin jiranii ani kophaa kiyya jira ani ofii kiyyaafuu kophaa kiyya tasarrafee waa hunda sirreeffadha malee inni na bira jiru beekadha beekaa jechuudha garuu ani hiriyoottan abdii kan wajjin utaalanii kan wajjin nyaatanii jedhan mucaan kun gaafa achitti akkana beeree namatti taphattu namni tokko fidee poolisaan qabsiisuu dadhabaan immoo dubartiidha ni sodaadha ijoolleen kiyya kophaa mana keessa jiranii karaan deemee isallee gargaaru isallee gaafadhuun qabu soon gaafachuuf illee achi deemee nadhoo intala zaalikaa sana achitti arganii jashii keessaa gadi baasa jechuudha miira keessa galee maaliifuun hin aara yoo argitan isiniin kunuun dhiiftanii akkana cirtanii malee ani ijoollee kiyya irra jiraatu barbaada jechuudha kanaaf hin callisee ijoolleen hedduu maaloo waan koo rabbiif jedhiitii dhaqee abdii gargaalee rabbiif jedhi maal godha kiyyoo ijoollee kiyyoo hingata akkas naan hin jedhiina dhugaani waan hin godhuuf takkallee hin jiru rabbiin makaraa kana keessa isa galche isuma haa baasu kun intalli zaalikaa jedhan kun kan nama rabbiillee sodaanne ani bara wallaahi koomantii hunda laalee nin saalfadha dhugaa isiniin kun musliima miti jedha namni guutuun musliima miti maqaa musliimaa nyaatan maqaa oromoo nyaatan maqaa saba isaanii guddaa kana nyaatan oromoo maqaa takkan gadhee tokkoof oromoon guutuun bara walitti arrabsamaa jira kan wal nyaataa jiru kan wal ajjeesaa jiru kan maal jechaa jiru mee maal afaan qabna dubartiidha dubartummaa keenya kabajaa hin goone dubartii hunda walitti qabsiisanii nu arrabsiisaa jiru jechuudha ani waan biyya kana keessa jibbee jira kanas ta'e kana keenya haasa'amee hin dhumu ani gaa kiyyamma kabiraatti seenee son kiyya kanallee xumuriini waan kiyyaa kun egaa isiniin illee mari'adhe waan hedduu waliin haasa'aa turre hordoftoota kiyya jechuun waan yaada gaarii naa kennaa turtanii ani amma yaadni kiyya guddaan kana booda namtichi maallaqa kaffalanii habaan immoo maal jechuu barbaaddanaan jedhee ani gaa waan kun nadhoon kun achi yoo yaate ammallee nama biraas anas dabalatee nama hunda sammamanii fiixu malee faayidaa tokko hin qaban yoo isaan murtii isaanii murteessanii ni baafna nama ishiitti nu erge ni himna abbaasaa takka takkaan gannaa baasan haa baani maaltu na galche jedhe lakkii hin baafnu maallaqaan baana jedhan immoo ani keessaa hin qabu lubbuu kiyyatti namni gaafatamu hin jiru kanaafiyyuu akka isaan bahan hin fedhu ani baatii 3-4 aga sanaatti gizee kenneefa bakka baatii 3-4 gizeen hin kennaaf maali yoo jettanii yaada isaanii gaaf naannessatan natti bilbilanii dhaqee dhugaa kiyya baree diina kiyyas baree irraa of eegaa jechuudha amma sanaaf garuu akka hin baane jedhe ani dosee kiyya cufee galeera jechuudha keessaa hin qabamu hin jiru keessa ka ilmoo qabdus achitti haashamtu ka ilmoon qabaatiinis achitti haashamtu meemunaan isaanii dhufte achi haa baaftu isinii jechuu barbaada hordoftoota kabajamtoota kiyya kanumaaf isinirraa badee malee waan biraaf miti annagaa guutuu qaba bahee galaa hojjetadhee nyaadhaa alhamdulillah rabbil alaamiin fataa zanaa jedhee jiran wanta tokko natti hin hir'anne namni anaaf boolla qotee ofumaatti nam'ee dhume kanaaf ani obboleettiin keessan fataa zanaa jedhee bashaaduu bichaadha bashaaduun keessan maaltu na cinqee kanaafiyyuu achitti haashamtu haa tortortu kaayyoon qaban udduu dhiiraa jala deemuuf dhufanii dura mana namaa diiguuf dhufan dura namni hojiif dhufee akkamitti ganda siireerra olii gaddeema kanaafiyyuu ani keessaan qabu warreen ati oromoo miti ati akkasidha obboleeyyan kee achitti dhiiftee jedhanii afaan banan hedduudha amma afaan keessan bantanii tisiisa isin nam'a malee wanti dhufu tokko hin jiru kanaafiyyuu an achumatti idimee guutuu yoo fedhan anaayyoodhaan achumatti haashaman malee hin baasu egaa dubbiin kiyya kanaan xumurameera yoo waan haaraa jiraate yoo isaan waa gannaa baasan garuu anatu bahee isinitti illee hima inshaallah biiznillah akkasii isiniin jedha hordoftootaaf kabajamtoota keenya egaa warra jallisees rabbi haa sirreessu warra shira yaadus rabbi waan keeree haa yaachisu hundaafiyyuu anaafillee du'aa inaaf godha galatoomaa jiraadha yoon isiniif balleesse immoo dhiifama naaf